Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilmaan Oromo ka biyya keessa ka biyya alaa ka magaalaa Nairobi Kenya tana keessa jirtan hundi keessanu akkuma baratame SSTV obboleeyyan kiyya ijoollee Somaalee waliin gartee asirraa yaada keenna dabarfanna. Yeroo mara yeroo miidiyaa kanarra dhiyaannu galatoomaa jechuunii hin dhiisina ijoollee teennata Somaalee tanaan baay'ee galatoomaa jennaanii hireenuu kennaniif haa galatoomanii. Obboleeyyummaa qabnu taa Oromummaa fi Somaalee waliin qabdu garsiifataa jiranii. Kanumaan haala yeroo irratti nu biraa kaleessa ifaalleen hin jiru dhiifama guddaa waan biyyaa hordofuu hin dandeenye akka malee rakkoo ture. Haa ta'u garuu humaa miti ammallee akka fedhee ta'u sagalee uummata keenyaa biraa gara tokko socho'uu hin dandeenyu. Duuba har'a dhaamsa guddaa isin hin qabnu homa tokko tokko wal yaadachiifne homa tokko tokko akka Oromummaatitti. Haacaaluu Hundeessaa nama akka goota Oromootti dhalate, nama akka Oromootti qabsaa'e, nama akka Oromootti falmee osoo mataa gadiin godhatee wareegame. Rabbi gartee maatii fi uummata Oromoo miliyoona gartee 65 haga 70 jedhamuun guutuu addunyaa uummata gartee biyya keenyaa sabaaf salamii hundaaf obsaaf haa kennu jenna rabbiin obsaa kennuu fi waan tokko tokko isin yaadachiisuu barbaada. Geerannaan jettuu ani maala yeelalaa. Geerannaan jettuu ani maala yeelalaa hacee leenca Oromoo har'a bakka dhugaa jira. Geerannaan jettuu ani maala yeelalaa Haacaaluu goota ilma Oromoo har'a bakka dhugaa jira. Geerannaan jettuu ani maala yeelalaa jawwee abbaa qeerroo Oromoo har'a mana hidhaa jira. Yaadadhaaga. Jawaar jechuun motora qabsoo Oromooti. Jawaar jechuun nikuleerii qabsoo Oromooti. Jawaar jechuun nama ilma ofii Oromoo itti baase maqaa. Ilaa Oromootii waan isin ilaaluu qabdan Jawaar jechuun ilmi isaa maqaan Oromoodha. Geerannaan jettuu ani maala yeelalaa jawwee abbaa qeerroo Oromoo har'a mana hidhaa jira. Geerannaan jettuu ani maalan geeraraa jawwee nikuleerii qabsoo Oromoo har'a mana hidhaa jira. Obbo Baqqalaa Garbaattu mana hidhaa jira. Hamzaa Booranaa abbaa daandii haqaa miidiyaa mana hidhaa jira. Geerannaan jettuu ani maala yeelalaa. Geerannaan jettuu ani maala yeelalaa hojjettoonni OMN guutuu guututti mana hidhaa jiranii. Hojjettoonni OMN guututti mana hidhaa jiru. Qeerroo fi qarreen Oromoo isaaniif falmaa jiru. Qeerroo fi qarreen Oromoo bilisummaaf walabummaa biyyaatiif gootota hidhaa jiruuf har'a falmaa jiru. Gootowwan Oromoo warra jiruun dhabne gareen nu jalaa wareegamee cinaa lubbuun dhabne keessa koon na gubataa gubbaa koon na madaa har'a eessa jirtaa goota ilma Oromoo leenca ija barbadaa har'a eessa jirtaa yaa goota Oromoo leenca ija barbadaa goota ija barbadaa. Jaalladhii gammadaa isa jiruun dhabne garaan kiyyamadaa yeroo hundaa garaan kiyyamadaa kanatti irraan walaloo kana eegasinii jenne boodaan gabaasa tokko tokko asirraa isinii gabaasna. Qeerroo Oromoo yeroo sadaffaatiif walaloo sawwanni keessa isinii baaneef Haacaaluu Hundeessaa wareegamee bulii 15 hin geenne akka isin quba qabdanii. Sanuma haa yaadattanii barbaanneeti. Geerannaan jedhu ani maala yeelalaa goonni hacee ilma Oromoo har'a bakka dhugaa jira san yaadachuu qabdan jechaaf irra isinii baane yoo dogoggora qabaannellee dhiifamu nu gootanii quuqamaa fi gartee hadooddii qabnutti manaa gannu baase har'a asirratti wanni biraa isinii himu barbaadu gabaasa takka takka gartee hedduu neetworkiileen akka malee nu rakkisee kaardiidhaan biyya bilbillee waa gaafannaa. Waan nyaannu irraa gartee iraataa fi maal jedhanii laaqanaa faxara ganamaatii yookaan lama fa'aa nyaannee irraa hafteen bilbilleetiin biyya waa gaggaafannaa akka quba qabdan neetworkiin hin jiru. Namuu haga dandeen akka walaloo dheengadda sinii meesanii waamicha harmee ayyaa hundaan dhageessisuu kiyyaa haa birmatu namuu haa gumaachu namuu waan danda'a lubbuu wareega kennee anitiyya. Qabeenyi diinagdee kan Oromoon taane kan abaa'oo biraan ittiin hin dhaabbanne. Wareega lubbuudhaa kan of kennine san keessatti waan guddaa hubattu jedheetii yaada. Sanumarraan Qeerroo waamicha falmii bilisummaadhaa kan biyya keessatti hiriira yaamame yeroo sadaffaatiif kalee jalqabanii waan tokko tokko argaa turre nu biraa ammoo gara keenyaa ifaan hin jiru.
Ata ugaru omamiti kapso ifan injiru jenne keesafun dandennu. Lama farratti wanni galatun facchu barbaadu bakattota Australia. Magala Birmon Melbourne. Akasumat garte warra achi keessa jiru warra waan san deeggare jo warra garte ummata keenya ka Somalia ka Australia jiru ka isaan deeggare ka boontu tufaatiin hoogganamu hedduu galatoomaa jennaani xayyaaraadhaan hiriira ba'anii wanni sun dhageettii guddaa argate addunyaa irratti dhageettii guddaa argate kanarratti aansee dhaabiyoota garte sodaa guddaa keessa seenee jira. Sodaa guddaa irra muddama guddaa irra seenuudhaan deeggartoota isaatiinu wal nyaachaa jira jedhanii kanallee haqateenna wal nyaachise jennaani. Achumatti gartee du'aa irra nu godhaa maanguddoo fi sheekonni kanarraan dhaabni mirga gaazexootaa fi falmu ka adunyaadhaa ka akka adunyaatti falmu hatattamatti oomishnii fi deeggartoota isaaniillee akka hidhaa baasan yeroo gabaabaa keessatti kan gaafatame Abiyyi Ahmed akka hidhaa baasan bilbila garagaraallee warri gartee adunyaa tanarraa bakka hooggansa gurguddaa garagaraa keessa jirullee akka gartee bilbilanii bilbila kaasuu dide himama. Sunuun waan ajaa'ibaati bilbila dhuunfaa kan yookaan namni tokko nama tokko bira hiriyyaan tokko hiriyyaa tokko bira bilbiluu miti nama biyya bulchu warra adunyaa bulchu itti bilbile bilbila kaasuu dhabuun illee asumarratti wanni galchiisu hinjifannoo uummata oromooti akka uummanni oromoo irra oole akka uummanni oromoo hinjifataa jiru garsiisa qeerroo oromoo itti micciiraa jennaan isin duubaan jirra. Sanirraan mootummaan biyyoota gamtoomanii dhiibbaa siyaasaa. Ka oromoon irra godhaa jiru gama alaatiin alaa biyya keessaa qeerroon oromoo qarreen oromoo maanguddoon oromoo ta'a akka oromootti yaaddu maanguddoo akka Abiyyi Ahmed yaaddu maanguddoo akka agartee Alamuusimeetti yaaddu sanii miti maanguddoo akka Alamuusimeetti yaaddu sanillee dhiyoota na maqaa isinii dhoohinee jirra sanirraanillee sodaan guddaan itti uumamee jira Abiyyiini maaliif qoqqobbii dinagdeedhaa irra kaa'amuu deema yoo hatattamatti oromoo tana deebii kennuu dide gartee. Qoqqobbii irra kaa'amu jira dheengadda asirratti wanni gabaafne qeerroon shaashamannee guutuu guutuutti baga gammaddan isiniin jennaa bulchiinsa magaalaa shaashamannee tamaam Huseen akka isin rakkisellee asirratti gabaasnee turre asumaan ani gammachuu guddaa na dhagamaa maaliifi namuu akka dalageen oromiya irratti deebiifi argataa hidhaa jiran jechaa dhageenne akka isin erginetti hin dalayne falmii guddaan amma maal garsiisa falmii guddaan qeerroon oromiyaa keessa jirtu shaashamannee irra goote dhiibbaa waan inni qabuuf garsiisa bakka kanatti galatoomaa jennaani qeerroo oromootiin warra achirra hafaniif warra oromiyaa biroo keessa jirullee adda baasuuf osoo hin ta'initti fakkii godhadhaa jennaan jabaadhaa isin waliin jirra qeerroo gartee leenca akka feerroo ka gad hin jenne itti miciraannaan Abiyyi Ahmediin Tigreen maqalatti galtee inni bakka dhaqu hin beeknu yoo warra soddaa itti gale malee warri soddaa sunillee ofitti kalee sanatti hin fakkaatu gaafa duraatu re'ee isaan badhaasanii isaantu namichaa foon san qalee nyaate na fakkaate waan ajaa'ibu keessaa asumatti jecha kiyya irratti re'ee itti kennan san gaafni isaa jallatee deebi'ee gurra kana lamaan uraa gaafni isaa jallatee deebi'e miciiranii itti kennanii akkasuma miciirabee nutti as garagalee sanillee gaa achiillee si miciiranii asiillee nullee si miciirree gara itti baqattusitu beeka jennaani. Itti aanee ammoo tamaam Huseen akkuma beekamu qeerroo cinqee hidhame izokee bareeda ka itti aanu nadoo ka jedhamu damee nageenyaa itti gaafatama damee nageenyaa magaalaa shaashamannee innillee hidhaa jira qeerroon hinjifannoodha jennaan hinjifannoo fiifa of duratti itti fufaa jennaani ka kanarraa aansu akkuma itti aanutti gaa abiyoot mootummaan abiyoot qabsaa'ota keenna hidhaa jira. Mikaa'el Booranaa miseensa baa'oo ka ta'e innillee hidhamee jira Koloneel Gammachuu Ayyaana baay'iseen gadda innillee hidhamee jira Beetii Tasfaa'ee LTV irratti wannaa shooyii achirra dalaydii LTV shooyii dalaydii dhaaba takkaamuu keessa hin jirtu paartii kamuun sappoorsitu hangaan beekutti jechuudha hangaan beekutti paartiin isiin sappoorsitu hin jiru sanirraan isiinillee hidhaa jira wanni hidheef maa inni Oromoo waan taate qofaaf hiriirri biyyaalaa akkuma jirutti itti fufa. Yoo dhaamsi kun isin dhaqqabe akkuma jirutti itti fufaa magaalaa Kanaadaa Faankoofar keessatti Jarman Barliin baay'ee galatoomaa jennaani qeerroo Oromootiin hiriira bakka garagaraatti godhamaa jiru. Wanni godhaa jiru falmii bilisummaa Oromoo fi Oromiyaatii fi tasabaaf sallammii guutuun keessatti jiraatu. Ijoollee teenya warra Somaalee maanguddoo dardara haawwan warra nu gargaare baay'ee galatoomaa isiniin jenna waa'ee isaanii irratti waan haasoo inni jira. Dheengadda galgala bilbilli akka malee natti bu'aa ture isaan bira galateeffannaa isaan silaa galatoofachuu qabu bilbilli ifaa waan xiqqoo nu rakkiseef eeriyaa ani galuu ifaan hin jiru bilbilli narraa dhaamee achirraa maqoota isaanii guutuu guututti tartiibaan akkanaa bilbilanii isaan hamilee na tolchaniin akkasitti gabaasuu waan barbaaduuf dhiifama jedhaanii asumarraan yaada kiyyallee asumarra xumuraa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Yeah.